Homaa rakkoo hin qabu. Garuu ammoo ka feesbuuka irratti suuraa argeef jaaladhe sirraa na qabe yoo jedhee intala takka fakkeenyaaf yookaan yeroo isiin na bira geettutti hojjaa gabaabatti jechuun mala hin furdatte jechuun mala egaa meekaappiin fuula balleessite situ na su. Mustafaa sagantaa teenya ta dhumaata irra geenyee jirra. Jaalallee ta'e wallee tam yoo afeerte dassi jaa. Weellee Tam jaalatta wallee nama afeeruu. Sirba Feesaa Furii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Orootu. Afnaan Orootu. Maali? Maal nuu qabattee dhiyaatte? Eenyu nuu qabattee dhiyaatte jechuun kan oolu. Meegaa Afnaan Orootu subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa. Arraan tana sagantaan tiyya sagantaa addaati. Sagantaan tuni sagantaa bashannanaa fi hoflaa fi taphaati. Sagantaa akkanaa babbareedduu tana isiniif qabadhee dhiyaadheetiin jira. Mee sagantaan tiyya ta guyyaa duraa kutaan takka hundirraa eegala mee innumtuu osoo ani if isin beeksisuun hin taanetti innumtuu if isin haa beeksisuun isin salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoonni Afnaan Oroo Tube. Egaa mee eenyu siin jaa maqaan kee duraan dursee? Kiyya Musafaa Muraan jedha. Mucaan kun hedduu qaqqaanfata wanni inni isiniif qabadhee dhiyaadhee fi waan inni hedduu qaqqaanfatuu fi Egaa mee karaa sagantaa keenyaatti haa dabarru. Sagantaan tuni maali ta'a Afnaan Orootu barraan tana nuu qabattee dhiyaatte jechuun keessa hin oolu. Sagantaa babbareedduun isiniif qabadhee dhiyaadha. Sagantaa nama bohaarsituu fi sagantaa nama kokkofalchiistuun in isiniif qabadhee dhiyaadha. Waan anuu nan gammachiisne isiniif qabadhee hin dhiyaadhu. Waan ana gammachiisee isiniif qabadhee dhiyaadha. Isinis akka isin gammachiisu abdiin qaba sagantaan tiyya ta'arraan tanaa Musxafaa. Arraan tana anaa dhufuu irratti afeerte isa jechuun kan hin oolu. Lakkii anaa dhufuu irratti hin afeerre. Sagantaan tunis sagantaa biraati. Sagantaan tuni sagantaa addaati. Anaa dhufuu irrattis isiniifin afeera inshaallah bi'innillah. Mee Musxafaa Haamuu walitti deebine egaa. Arraan tana sagantaan tiyya gana haariyaa amma eegalamtee jechuudha. Arrarraayin jalqabu deema. Dura sirraayin jalqabu deema jechuudha. Sagantaan tana eegaluun duratti sagantaan tiyya maal jetti? Jaalala jetti. Mata dureen nama kofalchiisa gaa jaalala. Sagantaa jaalalaa kana jechuudha. Gaafii si gaafadha. Gaafii san anaa fi daawwattootaaf deebistaa jechuudha. Gaafii waan feete haa taatu anaa si gaafata. Gaafii san anaa fi daawwattootaaf waan deebistuuf jecha sagantaa jaalalaa kana gaa. Mee sagantaan jaalalaa maali dhiiroo jechuun kan oolu. Mataa kee fi marammariin shiriif hin godhini suutuma ja'iiti obsaan eeggadhu siin jaa. Musxafaa mee waan isin jee duraan dursee sagantaa jaalalaa mee jaalalti si qabee beekaa dura? Moo Jaalalli na qabee beeka. Si qabee beekaa? Ee. Egaa eega si qabee fuugamee gaafii meeqaa si dhiyaata? Jaalalti eega si qabeefu hoggaa dura si qabu jaalalli akkamis si qabe mee? Haala kamiin si qabe? Ati umrii meeqaan si qabe? Jaalalti tuni hoggaa dura si qabdu akkamis si qabde? Akkam faa si goote mee? Jaalalli akka itti na qabdee fi hoggaa itti na qabdee himuu hin danda'u. Illa dirqama kuni gaafii tiyya. Sagantaan tuni sagantaa odeessooti. Basnaa taati baadaa qabdi waa baay'ee mallaaleetuma irraa na qabde ati walii galaati. Hayyee taate. Biyya si qabde moo biyya ormaa keessa si qabde jaalatti tun? Biyya ormaatti. Biyya ormaatti. Biyya jaalattummaa hin qabne? Laa. Biyyatti gaa dubar atumaa guddaa kana yoo ka biyyaa baatu geesse dubara baay'ee jira. Isii ala hartu faa, isii horii bobbaastu faa, isii mana isaanii keessa hojjettu faa jaalalti akka hedduu jira. Akka akka itti dubaree irraa nama qabdu akkaataa itti dubaree irraa nama qabdu himuu hin dandeessa jaalalti. Jechuun irra guddinna namni dhiirri onneen jaalatti malee ijaanillee hin jaalattu akka namni nurraa himu sanii miti. Ati waan irraa jaalatan ni jaalatanii ammoo waan biyyatti irraa jaaladhee hin argineef ammaaf tama alaa tana si himan malee tachii si himuu hin danda'u. Egaa mee hayyee ta asii too mee akkamitti irraa si qabde haala kamiin irraa si qabde jaalalti biyya ormaa akkamiree eegata biyyaan argin. Jaalalti biyya ormaa irraa qabachuu irraa qabamuu illee nama bu'u bas akka ati jaalatti argachuutu nama dhiba. Qabdee ani tokkoffaa yeroo dura barreeduma laalee ibaadaa laalee naaf taatii jedhee kaayuu isii keessa qoradhee maali yaaddatti nama akkam ta'uu barbaadde jedheetuma irraa qabde. Ayiwa egaa akkasitti si qabdeen booda tama. Isiinoo si jaalattee yeroo san? Isiillee na jaalatte. Akkamitti ree eega wal jaalattanii jaalalti tuni gizee dhuftee jaalalti eega dhufaa deemteen booda waa'ee kara bultiitiin nama oofti. Akkamitti waa'ee kara bultiitti sin naqina ree? Kara bultiitti illee na naqxee garuu ati yeroo takka takka namallee namallee yeroo duraatiif akka walii bilbilanii waa walii himanii yeroo mara walii himuun hin taatu konnekshinii yeroo duraan itti musuniif kuun hir'ataa deemeet. Sirraa himoo? Jechuun anis yeroo duraa sanii fi akirra akkuma deemuun waa argaa isii irraallee adaduma waa arguun anis asiin neetworkiin kiyya dadhabina xiqqoo argate. Ee sirraa dhufte moo dubbiin tuni isiirraa dhufte? Laa lakkin argama. Waluma biraati ahummaa jaa asii laafnaan achiillee laafte. Aywa akkasii hayyeega wayii irratti agarte. Jaalalti akkasi dhumte jechuudha. Yeroo duraatiif jaalatte jaalatte haa jennu. Hayyee dhalaa takka jechuudha. Dhalaa meeqa jaalatte mee jiruu tana keessatti? Takkuma. Haga ammaa takkuma jaalatte? Takkuma. Takkittiinis adda baatan sana jechuudha. Takkattiin sunis ta adda baanee illee hin jedhu nama. Numa jirtii fi? Ni jirti garuu ati akka duraan jaaladheerra illee jaalataa hin jedhu bas adda baanee illee jedhee ittiin himne ati walumaa galaan. Yaani jidduma tana rarraastee jirta jechuudha. Jidduma tana rarraasee jira. Maaf rarraastaree dubartii rarraasamuu hin feetu isinis jireenya feetii jaalala feetii hayyee jaamee. Eega jaalattee takki immoo adda baateen adda hin baane san siitu beeka. Mee dubartii takka gizee jaalattu jechuudha. Hanqa jaalatte kana keessatti takkaa dubartiif boochee ni beektaa? Laa hin beeku. Hin boonye? Hin boonye. Hin boonyeefi? Isiin hoo sii boochee ni beekti? Siin jaaladha jettee. Isiin telefoonaan illee yoo na shawwadde hin beeku garuu dhuma dhagaa galee ati viidiyoon isii gochuu hin argine waan. Sagalumaanii siin jaaladha jettee boochee jechuudha. Egaa mee hayyee haa ta'u Mustafaa qaqqaanfachaa jirta fakkaatta haa ta'u garuu. Mee gaafiin takkaffaa maal jaanii beektaa? Nama yeroo jaalattu jechuudha. Nama yeroo jaalattu. Maal isaa jaalatta? Nama yeroo jaalattu maal isaa jaalatta? Nama yeroo jaalattu haala amala isaa jaalatta. Hayyee takkaffaa ni filatte jechuudha. Lammaffaan ammoo amala moo qarshii isii jaalatta? Amala isiiti. Amala isiiti. Hayyee. Sadaffaan ammoo bareedina moo biyya isii jaalatta? Bareeduma. Bareedina jaalatta. Okay. Shanaffaan ammoo maatii isiiti moo isii jaalatta? Isii jaaladha. Maatii isii ta'a. Maatii isii maal irraa godha isaan isii jaaladha. Isii naaf yaadannee bareedinaan. Isii jaalatti jennaan maatii isiitis dirqama jaalachuu. Jechuun kiyya maatii isii fakkeenyaaf isii yookaan maatii isiitu nu isii nuunaaf jechuun wal dhabdee yookaan maatiin isiitu nama namni jibbu yoo ta'an isii yoo jaaladhe maatiin isii waa eebii qabaate isiin jibbu. Sa hayyee mee ka jaalalaa waarannee jirra. Erga jaalataniin booda namni tokko siin jaaladha jee sisseenaa jechuudha. Eega jaalataniin booda jaalala booda jibbisa maaltu fide? Jibbinsi akkamitti dhufa? Jibbinsi jaalala booda akka itti dhufu wal shakkiidhaa fi yookaan wal amantii dhabuudhaan eegala. Egaa dubbii yoonni wal jala eeguudhaan tokkoffaati wal shakki maal eegalaati wal shakki meetu fida namara. Jibbinsa jechuudha. Yoo si shakkan yoo si amanne nama san jibbaa deemtaa jechuudha. Jechi keessatti illee sikki jibbuufaatu jira. Bas ati illee yeroo kana jechi akka isiin dhugaa jettullee amanuu dhabuutu sitti dhufaa walumaa galatti jibbinsi ni eegala jechuudha. Egaa mee amma dhalaan takka lafaa kaatee isiin jaaladha yoo jette maal? Jechuun lafaa kaatee yoo isiin jaaladha naan jette. Hin jaaladha moo? Inni si jaaladha si jibballee hin jedhu ni garuu waan isiin na jaalatteef ni gaafadha. Tokkoffaa isiin sun nama akkamii maalirra dhaabattee naan jettee dhaaban qabu qabu nama naan biraa tolu yoo taate anuu maalirraa na jaalatte ni gaafadha. Yoo garuu nama adii nama xabi'ii nama yookaan ijatti illee nama bunne nama taate anuu Fakkattuu nama illee jaalatamuu qabdi kabajatu jechuudha. Jechuun kiyya an Uuma rabbitiin. Uuma rabbiillee taate. Fakkeenyaaf anatu qalbii tiyyaan jaaladhaami. Uuma bareedaa Waan jaalata. irraa bareedu jaalata. Namni waan asoo kufiiti bara waluma bareedu jaalata. Saa. Kanaaf anis si jaaladhallee jechuu ni baadhu, si jibballee jechuu ni baadhu yeroo saniif waan yoon inni gaafadha waan inni irraa jaalatu. Egaa hayyamee Mustafaa gaaffii teenya ta'an irratti mee maaliin siin jaa? Dhalaan maaliif kanuma dhiira jaalattu yoo isiin ka dura jaalattu taate dhiiratti jaalala isii ibsachuu sodaatti. Ka jaalattee jirtu jechuudha. Silaasan isin gaafanna malee nu gaafachuu hin qabdu. Egaa mee gaaffiilee kana shamarran irratti hin dhiyeessa. Maaliif dhalaan takka maaliif jaalala dhiiratti ibsachuu dadhabdees kutaa lammaffaa irratti dhalaa isiniif qabaddeetiin dhiyaadha. Kuni waggaa nama jaalatu jechuun namni tokko tokko jechuudha. Dhalaa isaa taatu dhiiraa isaa taatu addan finne. Takkaffaa irratti namni tokko tokko jechuudha. Takkii nama tokko maallaqa jecha jaalata. Waan jaalatu fakkeessa nama san jechuudha. Maallaquma malee waan jaalatu fakkeessa malee hin jaalatu. Maallaquma jaalata. Lammaffaa irratti immoo jaalaluma dhugaa san jaalata osoo hin fakkeessine jechuudha. Sadaffaa irratti immoo namummaa isii jaalata namummaa isii. Namummaa ta'uu isii. Ati mee warreen kana keessaa kami? Jaalalti ati nama jaalattu jaalala kamii jechuu keeti? Jechuun kiyya jaalalaan nama tokko irratti osoo murteessin kan namni tokko kaasabaa isaa jaalattu jira namni tokko akkuma ta'etti gosa sadiinuu gosa nama irraa jaalattu jira namumti isaa nama jaalattu jira nama immoo jaalaluma dhugaa jaalattu jechuun kan namumti isaa argitu malee jaalala dhugaa sana ibsu jaalachuu hin dandeessu. Isaa. Kanaafuu ammoo lamaan sun akkuma jiru walii hidhaadha. Ka qarshii san qofa jalaa hafa. Egaa mee hayyee ka qarshii dogongoraa jechuudha namni ka qarshii jechaas jaalatu. Ka qarshii sun. Ka qarshii jechaas jaalatee si fakkeessu dogongoraa jechuudha. Sun dogongora. Egaa mee Mustafaa. Nama kana mee nama wal jaalatu kana ka wal jaalate ka wal harkatu ni takkata. Maaliif gizeen maaliif wanni akkanaa dhufa maaliif namni wal jaalate isa waliin harkatu rabbuma biraayis ta'ee rakkoon isaan lamaan jidduus ta'uu ni mara wayirra wal dhaban takki immoo jaalala warra wal dhaban takki immoo uuma takka gaawanni isaarra wal dhabanii namni wal jaalatu ka dhugaa wal jaalatu waliin harkatu maaf waliin harkanne? Namni wal jaalatu wanni wal argachuu dhabuuf maali? Gaaffiin jedhu kun gaaffii yeroo baay'ee mataa kiyya gaafadhee deebii illee dhabee. Garuu akkanatti fakkaatutti durumaayyuu yeroo nama tokko jaalattee dhabdu yookaan kasiif katabamee dura jiruttu ka isa caalu ta'a, kasiif hin uumamin ta'a. Yookaan ammoo siisantuu nama saniif hin uumaminii ta'a malee wanni biraa waan jiru natti hin fakkaanne. Hayyee gaamee Mustafaa. Jaalaltii sun maali? Mee akkamitti ibsita jaalala tana? Jaalala tana akka itti ibsu. Jaalalli tuni jaalala waa baay'ee jaalala namumti jaalala biyya jaalachuu jaalala waa baay'eetu jira. Nama jaalattu yookaan yoo qabaatte fakkeenyaaf namni sun akka waan yoo inni si bira hin jirre qilleensa isarraa harkifattuu wayii takka waan jaalala jechuun ati namni jaalala hin qabne namni bas of keessaallee akka waa maraanuu dadhabinni isaa keessatti argamaa deemus nama yeroo kamuu yaadaanillee faasni mataan isaallee waan itti yaaduu ga'e waan itti namni jaalala qabu walumaa galaadhaati. Waan yaadallee ni argata. Namni jaalala dhugaatiin mana keessaallee nama jaalatu dhugaa jaalala dhugaatiin nama wajjin deemu. Bakka argetti waan itti yaadetti ni gaha. Garuu namni jaalalaan kufes akkasuma waan itti yaadallee hin hanqatama sababa jaalala saniitiif. Egaa mee. Garuu dhugaa namni akkasii wal baratee wal jaalatee bultiilee jaalatee ni jira takka takka yoo ilaalu. Irra guddaan jaalala feesbuukaa ammoo hundi akka jiruun soba waan ta'eef san akka namni wal argee jaalala feesbuukaatiin walii barreessu raqama walirraa fudhataa jiru akkuma amma wal qorannee wal barannee yookaan wal amanuu fa'aa danda'a wal fuudhuu fa'aa danda'a kana waan dhaamuuf garuu akkasiin Jaalala feesbuukaatiin osoo hin argin suuraa isaa argee sirraa na qabe jedhee osoo amanuu hin ta'in keessa isaa qoradhee namni kun nama akkanaati. Bareedumas dhugaas nama dubbatu warri isaas akkana biyyi isaas akkana jedhee uumaa rakkoo hin qabu. Garuu ammoo ka feesbuuka irratti suuraa argee jaaladhe sirraa na qabe yoo jedhee intala takka fakkeenyaaf yookaan yeroo isheen na bira geettutti hojjaa gabaabatti jechuun mala hin furdatte jechuun mala egaa meekaappiin fuula balleessite situ na sobee iyyuu amma dhalaa fa'aa irra guddina akkasiin nama sobdi. Achi yoo an fuula ishee akkas ilaalee jaaladhe isiin na bira geette akkas ta'uu baatte anatu balleessaa qabamoo ofii miiteef na miitee illee hin beeku nama kanarratti. Kanaaf ammoo irra guddina dhiirtillee waan akkasiisan shawwatamuudhaan itti seenti. Ammas yeroo bira geettullee duniyaafillee osoo hin ta'in isii qaamni isii harkisuu dhabuudhaan malee wanni isiin sun osoo silaa akka duraa san dhugaa wajjin deemte akkasumallee irraa dheessanii miti beektaa. Kanaaf ammoo bakka kana of eeggannoo walumaan cimsina dhiiraa fi Dubartiin isinis meekaappii nutti roorrisinaa taane. Tun beekamaadha. Egaa Mustafaan akkana jira. Mee Mustafaa namni tokko tokko jechuudha feesbuuk irra wal baree hawwitii jaalatus ni jira akkaatu akkuma ati jette. Tokko tokko immoo feesbuuk irra wal baree hawal gatus ni jira. Kunoo Mustafaan maal isiniin jee isinis dubarran keenya dhiirti irra hedduu wanni gizee wal harkaniif wal dheessaniif meekaappiin nu shawwaddanii isinis meekaappii nu shawwadina nutis isin shawwannu jaa. Mee dubartii takka meekaappiin jaalattamoo meekaappiin ala jaalatta? Jechuun inni osoo noormaalii taatee jaaladha garuu keef Osoo meekaappiin ala harkitee jaalatte jechuun. Bareeddi isii guutuu ilaalaa yeroo jaaladhallee yeroo san argaa yookaanis naan taanes jedhu. Yeroo san beekta. Biyya mataa kiyya maradhee dhiisa waan Egaa ta'eef. Maal jettee Oromoon aruusa dheeqee dubareen laallatanii jaan maaliifi dhalaan aruusa gisee dheeqee jechuudha balaa kana ifi buusnee anamarraa uummataadha. Balaa mashaqqaa if agarsiisnee dheena dhiirti aruusa isa keessa dhalaa sadha agarte jechuudha. Addaati yeroo sanii fi gisee gabbaatee ofirraa dhiqee nama biraati jaanii tanaan hin jenne warra dhiiraati jee saniif dhugaa anis dhalumarraa takka anillee walla meekaappii numaan dibadha garuu dila sanii miti dila sanarraa. Mustafaa sagantaa teenya ta dhumaata irra geenyee jirra jaalallee ta'e wallee tam yoo afeerte dassi jaa Weellee tam jaalatta wallee nama afeeru. Sirba Feesaa Furii yeroo awwalaa tokko anuus yaada garootii yaadadha. Hayyamee sagaleen daawwattoota dhageessisime. Haa weellisee hin dhageessaa? Ee. Sagalee illee hin qabu garuu akka dubartii jedhee akka habiin habiin jedhee akka. Homaa rakkoo hin qabu. Anuus yaada garootiyyaa anuus yaada kulleetiyyaa sifaana daaka garaan kiyyaa kanaaf silaalti ijjitiyyaa kullee ija kuulaa. Sagantaan tiyyeeta jaalalaa ta'arraan tana asirratti xumuramti. Walleen isaatis kunoo sagalee bareedduu sanii tana fakkaatti mee wallee biraa dabaluuf hin dandeessaa? Wallee biraa isiif dabaluu hin danda'u garuu anammoo wallee ati jaalattu tamii jettee yoo na gaafatte ni weellisa. Hayyatami mee taate jaalattu isiif osoo hin taane. Sirba tokko weellisaa eenyullee akka ta'e hin beeku garuu jechi isaa tokkotu natti olaana. Hayyee. Salaalee bu'aa malee baranaa salaalee bu'aa malee yaa waaqna na jeesinii osuma garaa koo bakkuma garaa koo ga'u malee. Tarii tokko. Haalaan bareeda gaafa kunoo akkanatti sagalee isaa bareedu tanaan isiniif akka nagaa sagantaan teenya ta'arraan tana ta'utaa takkaffaa sirraa eegalte takka takkaaniin dhiiraa fi dhalaa asitti dhiyeessee jechuudha. Ta dhalaati sirraa fuudhee ta dhiiraati sirraa fuudha. Inshaallah ati yaadni kee kaaraan tanaa kan sagantaa jaalalaa kana fakkaata. Meegaa daawwattoota keenya arraan tana anumaa gaafii tana gaafate malee koomantii jalatti gaafii isin qabdan jechuudha. Ta inni isiniif hin deebisin takki immoo taniin gaafadhu koomantii jala naa barreessaa. Jaalalti maal akka taatee fi akkamitti akka nama qabdu kana kanaan dhiyeessee ani matuma kiyya kana keessaa jechuudha. Gaafii ammaan tana gaggaafadhe kana hunda isinillee koomantii jala naaf barreessaa koomantii jala naaf dhiyeessaan isinin jaa nama hundaa kutaa takkarraa ilaa hanqa namni isin feetan asitti isinii argamutti isiniif itti fufa. Sagantaan kun yoo isinitti tolu taate subscribe, like, share godhuu hin dagatina. Na jajjabeessaan isinin jaa waan na daawwattaniif hedduu galatoomaa nageenyaaf tura horaa bulaa.